Akka mooltan dhaggeeffatoota keenya, tamsaasni keenya Naayiroobii irraa kallattiin isin biraan geenyu eegaleera. Hordoftoonni amantii Kiristaanaa baga ayyaana Qillee geessan. Har'a qabiyyeen soneeffanne daandii irra jiraachaa ture dargaggoo namoota rakkatanii daandii irra jiraatan deeggaru weellisaa Ifaa Taliilaa. Jireenya hankootis fooyyessaa, namootas immoo gargaara. Galii biraan qabu. Miiliyoonarraa miti, laphee kootu miiliyoona malee. Piroojeektii guddaan zoonii dinagdee addaa Gadaa jedhamu lafa hektaara 23,000 caalu uwwisu magaalota Mojoo fi Adaamaa jidduutti ijaaramu qonnaan bulaa buqqisa. Namni tokkolleen iddoo jireenyaa kan inni duraan jiraatu sanirra ka'ee gara biraatti kan deemu hin jiru. Okkora Ameerikaatti mudate ilaalchisuunis gabaasa bal'aa qabna. Qopheessaan Zalaalam Taaddasaati, kan isinii dhiyeessu ani Hirphaa Gammachuuti. Kaleessa deeggartoonni Doonaald Tiraamp gamoo mana maree biyyattii Kaapitol Hiil jedhamu magaalaa Waashingtan DC'tti argamu weeraruu hordofee hokkora ka'een namoonni 4 ajjeefaman. Doonaald Tiraamp bu'aan sagalee filannoo pirezidantummaa nu jalaa hatameera jechuudhaan koongireesiin waraqaa beekamtii Joo Baayiden mo'achuu ibsu akka hin kennineef mormaa turan. Hokkora Waashingtan DC'tti mudate kana gaggeessitoonni biyyoota addunyaa garaas balaaleffataniiru. Zalaalam Taaddasaa bal'iseetu isinitti hima. Doonaald Tiraamp bu'aa filannoo pirezidaantummaa Ameerikaa ji'a Sadaasaa keessa gaggeeffame hanga kaleessaatti illee hin fudhanne. Sagalee kanaan deeggartootni isaanii mormii isaanii dhageessuu jalqaban. Now it is up to Congress to confront Amma yerootti koongirensiin balaa dimokiraasii irra gahaa jiru fuuldura dhaabbachuu qabanidha jechuun Tiraamp deeggartoota isaaniitti dubbatan. Kana booda gara Kaapitaal Hiilitti gadi buuna. Anis isin waliinan jira. Dubbii Doonaald Tiraamp ture. down to the Capitol. Yeroo deeggartootni Tiraamp achi gahan miseensonni koongirensii galmicha keessa jiru ture. Deeggartootni galmicha reebuun foddaas caccabsuun ol seenan. Humni poolisii achi tures dhaabsuu hin dandeenye. Jooy Baayiden akkas jedhan. The scenes of chaos at the Capitol do not reflect a true America. Wanti Kaapitaalitti mul'ate Ameerikaa ishee dhugaa bakka hin bu'u. Eenyummaa keenya in ibsu. Seera maleessummaadha. Jeequmsadha. Amma dhaabbachuu qaba. Itti dabaluun pirezidaantichi gaariis ta'e hamaa dubbiin pirezidaantii dhageettii ni qaba. Kanaaf Tiraamp amma televizyiinii biyyaalessaatti bahuun akkaataa kakuu galeen heera biyyatti oolchuuf akka jeequmsi dhaabbatuuf ergaa dabarsuu qaba jedhan. To go on national television now to fulfill his oath and defend the Constitution. Booda Tiraamp deeggartoota isaaniif karaa Tiwiitara isaanii viidiyoo tokko maxxansanii, "Dhukkubbiin keessan naaf gala, akka miidhamtan nan beeka, filannoon gaggeessine nu jalaa hatameera, namni kamuu beeka" jedhanii, garuu gara qe'ee keessanitti dacha'aa jechuun dubbatani. Kanumaan kaampaaniin Tiwiitar fuula Tiwiitara Tiraamp sa'a 12f jalaa cufe. Hojii gaggeessaan Feesbuuk Maark Zuukenberg Tiraamp hamma yeroo turtii isaa masaraa Waayit Haawus haftee xumuratutti Feesbuuk isaa fi Inistaagiraamii isaa jalaa cufuu hime. Gaggeessitootni biyyoota addunyaa gochaa Tiraampii fi deeggartoota isaanii kana balaaleffatan. Baaraak Obaamaan miidhaa Kaapitaal Hiil irra gahe seenaan akka qaanii fi salphina biyya irra gahetti yaadata jedhan. Joorji Bush akkasuma waan onnee namaa cabsu jechuun ibsan. Dimokiraasii ittiin beekamnu mitis jedhan. Pirezidaantiin Faransaay Imaanuweel Maakroon waan Waashingtanitti raawwate Ameerikaan ibsu, cimina dimokiraasii Ameerikaatti ni amannaa jedhan. Angeelaa Merkel ji'a Sadaasaa qabanii haga kaleessaatti Tiraamp mo'amuu isaanii amanuu dhabuun nama gaddisiisaa jedhan. Kun kanaan osoo jiru Jooyi Baaden pirezidaantii Ameerikaa, Kaamaala Haaris itti aantuu isaanii ta'uun waggoota 4 dhufaniif Ameerikaa akka bulchan koongirensiin Ameerikaa waraqaa ragaa kenneeraaf. Waraqaan ragaa kun Baayidaniif akka hin kennamne miseensotni Riippaabilikaanotaa garii yaalanis hin milkoofne. Tiraamp bu'aa filannichaatti walii galuu baadhus Amajji 20 aangoon karaa nagaan dabarfamaa jedhan. Kaapitaal Hiil naannoo Waashingtan DC bakka koongirensiin Ameerikaa keessatti argamuu fi bakka seerritti ba'u, falmiin irratti gaggeeffamuu fi ragga'udha. Gamoon seenaa biyyattii keessatti jaallatamaa ta'e kun ijaarsi isaa bara 1800 xumurame. Asitti pirezidaantii Ameerikaa ta'uun kan filataman Jooy Baayiden gaafa Amajji 20 bara 2021 kakuu galuun aangoo harka Tiraampii fudhatu. Kaapitaal Hiil irra aleellaa yeroo ga'u kun kan jalqabaa miti. Bara 1914 loltootni Biriteen magaalaa Waashingtan yeroo qabatan osoo ijaarsa irra jiru abiddatti qabsiisanii ture. Ergasiis haleellaa gurguddaan sadii irratti raawwateera. Amma immoo oduun gaggabaabsee isinitti hima. Qondaaltota olaanoo TPLF barbaadamaa turan keessaa 4 ajjeefamuu fi namoonni 9 to'atamuu miidiyaaleen biyya keessaa gabaasan. Dubbi himaan TPLF Seekuu Turee Geetaachoo fi Daayirektarri Abbaa Taayitaa Biroodkaastii Itoophiyaa duraanii Zara Asagdoom kanneen ajjeefaman keessatti argamu jedhameera. Roobii kaleessaa hokkora miseensota paartii Gaanaa biyyattii bulchuu fi paartii mormituu gidduutti uumame tasgabbeessuudhaaf qaamoleen nageenyaa hidhatan paarlaamaa biyyattii seenaniin. Hokkorri kun kan uumame miseensonni paarlaamaa afyaa'ii filachuuf falmii gaggeessan hordofuun loltoonni fi poolisoonni paarlaamaa keessa seenanii jedhameera. Kaaba Chaayinaatti, kaaba Chaayinaa magaalaa Shijiyaangitti koronaa vaayirasiin namoota 100 caalan irratti mul'achuu hordofuudhaan biyyattiin sochii namoota miliyoona 11 gurte. Jiraattonni magaalicha keessa akka hin baane uguruun manneen barnootaas cufamaniiru jedhameera. Abbaan warraa tokko illee hin buqqa'u. Abbaa taayitaa zoonii dinagdee Abbaa Gadaatu jedhama. Piroojeektii guddaan zoonii dinagdee addaa Gadaa jedhamuudhaan mogga'e magaalota Mojoo fi Adaamaa gidduutti ijaarama. Piroojeektiin rakkoolee dinagdee biyyattii keessa jiran furuudhaaf kaayyeeffate mootummaa naannoo Oromiyaatiin hojiinsaa kan eegale yoo ta'u, lafa hektaara 23,000 caaluu irratti ijaaramaa jedhamee jira. Dura dursoo carraa hojii uummata keenyaaf banuudha. Itti aansee ammas sharafa biyya alaa hanqina qabnu kanaan bal'inaan kan hiikuudha. Sadaffaan immoo transformation agriculture based economy irraa gara dinagdee industirii kana taasifamee kan itti deemamaa ture sanii saffisaan akka deemu taasisa jechuudha. Zoonii dinagdee addaan kuni lafa inni labsiidhaan digneettee kan abba taayitichaaf kan amma ramadamee jiru waliigala heektara 23,656 yommuu ta'u, waa hedduuf keessa qabatee jira. Kana keessa industirii sectoriin heektara 5,100 qabatee jira. Iddoon mana jireenya bifa ammayyaatiin achi keessa jiraachuu waan qabuuf heektara 5,500 kan ta'u jechuudha. Isa sadaffaan immoo commercial zone. Businessiin sila akka addunyaatti dorgoma kan ta'u kan businessiin Dubaay fa jiru kana gara keenyatti fiduudhaaf, walitti hidhiinsa ammas airportiin haaraa amma fuulduratti ijaaramuu deemu kana gara magaalaa Dukam kana Abuseera kan jedhamu the new mega airportiin ijaarama. San wajji wal qabsiifnee zoonii dinagdee addaa kanaa fi airportiin haaraa amma ijaaramu kanaan walitti hiinee free trade zoneiin achi uumuudhaan magaalaa hundaas gara keenyatti fiduudhaaf commercial zone kan jedhamu qaba. Dry portiis haaluma kanaan iddoon kennameefii jira. Logistic serviceiinis iddoon kennameefii jira. Kan biraa bal'inaan kan itti kenname tourism and recreation center heektara 7,500 kan ta'u bal'inaan itti kennameefii jira jechuudha. Mee yeroo hagamii keessatti xumurama piroojeektiin kun? Iddoo afuritti addaan qoonne. Isa tokkoffaan startup kan jedhamudha. Isa kana amma waggaa 5 fi kan qabanne jechuudha. Heektara 3,150 akka isaa hammata. Businessii sectoroota kana achi akka karooratti kan qaban hunda isaa hammate yommuu ta'u, itti aansine ammas short term kan jedhamu phaseii lammaffaati. Heektara 5,000 keessa hammata. Isa sadaffaan immoo medium term kan jedhamu waggaa 10, 10 fi hanga 15 gidduu kan fudhatudha. Inni kun heektara 8,000 kan of keessa qabatee jira. Waliigala karoorri kun resourceii guddaa waan gaafatuuf ammas investoroota biyya alaarraa harkifnee garanatti fiduun baay'ee hojii guddaa waan barbaaduuf waggoota 40 keessa isa kanaan addunyaa keessatti dorgoma goonee inni xumurra jenneetuma gara operationiitti galchine jenneetuma hojjechaa jirra jechuudha. Keessattuu qonnaan bultoota naannoo piroojeektii kana jiraatan wajjin wal qabatee namoonni yaaddoo qaban irra deddeebiidhaan yeroo kaasan mul'ata. Piroojeektiin kun akkuma piroojeektota biroo qonnaan bultoota lafa isaaniirraa buqqisee jireenya gara fuuldura isaanii balleessuu danda'a jechuudhaani, gama kanaan wanti yaadame maali? Namni tokkolleen iddoo jireenyaa kan inni duraan jiraatu sanirra buqqee gara biraatti kan deemu hin jiru. Kana sirriitti beekamuu qaba jechuudha. Namni waliigala naannoo san daangaa san keessa kan jiru hunda piroojeektii san keessa haammatamee privileged ta'ee jiruusaa jiruu fooyya'aa akka jiraatu labsiidhaani mirkanaa'eefii jira jechuudha. Piroojeektiin kun qabatamaan hojiirra ooluu isaa irratti namoonni mamii qaban ni jiru. Keessattuu haala kana dura baratameen tibba filannoon dhiyaatu aangawoonni mootummaa iddoowwan garaagaraa deemanii dhagaa bu'uuraa kaa'uun waan baratamedha. Piroojeektiin kunoo isaan addaa maal jettu kanarratti? Hanqina hubannoo yoo ta'e malee qorannoo isaa kan jalqabame bara 2019. Amma nuti filannoo amma dhiyaate kanaaf jecha kan finneesii miti, kanas namuu uummanni quba qaba jechuudha. Maaliif, piroojeektiin kun yeroo qoratamus ijoolluma isaaniiti kan asitti keessa garatee nama hedduudha kan qorate. Ogeessa naannoo Oromiyaa keessa kan jiru nama 200 ol kan caaludha. Iddoo kana asitti magaalaa Mojoo fi Adaamaa hedduu barreen gaddaa irraa kaasee hanga ammatti jechuudha kan qorachaa ba'e. Kanaafu piroojeektiin kun waan isaan amma odeessan kana hojii walitti hidhiinsaas hin qabu. Gaaffiif deebii kana waa'ee koo Habtaamuu Xibabuutu daayireektara dhaabbatichaa Injiinar Damballaash Muluu wajjiniin taasise. Ittaansuudhaan qabiyyee isa xumuraatti yoo ceenu, ayyaanatti namoonni muraasni ijoollee rakkatanii daandii irratti bahanii fi namoota deeggarsa hin qabne gargaaruudhaan dabarsu. Ijoollummaa isaatti dargaggoon daandiirra jiraate ijoollee daandiirra jiraatan biroo deeggaruutti jiraachuu dubbata. Waldaa wal gargaarsaa hundeessuudhaan daa'imman 100 oliif meeshaalee barnootaa bituunis magaalaa Adaamaatti deeggaraa jiraachuu dubbata. "Laphee kootu miliyooneraa" kan jedhu Ifaa Taliilaati. Akkatti Feesbuukii gargaaramuudhaan deeggarsa sassaabu akkanatti nutti himeera. Baadiyyaa keessatti anis kan hin dhaladhe, abbaa fi haati kan koon jiranii, kan na guddise haadha biddeenaa abbaa kootiiti. Kaarruu jaamtii, amma lubbuudhaan hin jirtu. Ijoollee qabdis, ijoolleen isheetis xiqqoo walii galuu dadhabneeni bahee isaan biraayi. Naan isaan biraa bahuun jalqabe jechuudha jireenya koo ofumaa kootii of bushuu, ofumaa kootii waa'ee hankoo yaaduu, bakka buluu barbaadu, waan nyaadhu barbaadu. Achirraa jalqabee warreen ofitti na dhiyeessanis hanga muraasa erga ofitti na qabanii booda isaan biraas nan ba'a, haalli jireenya wanatti ta'uu wanatti toluu baate. Gidduu kanatti kaakan beela'uun jira, uffata ciccitaa uffachaan ture, kophee lukaallee hanga bara baasuu kaawwadhee deemutti ga'an ture. Beelatu jira, firii mukaa guuree daldeecha walqixa yeroo nuti nyaachaa turetu jira. Rakkoo guddaan ati jireenya keessatti, keessumaayyuu karaa gubbaarratti argite, gurguddaan wanti baay'ee sammuu keessaa hin banne maali, waan nati yaadattu? Yeroon baadiyyaa jiru sana kanan guyyaa halkanoota mukarra bule tokko yoomiyyuu irraanfachuu hin danda'u. Sagalee bineensotaati kan dhageessu, baay'ee nama sodaachisaa. Inqoorraa hirribna fudhatee muka kanarraa kufinnaa laataa isa jedhu sana keessa kootti yaada waan ta'eef, osoo rafin hundaa guyyaan itti bulutu jira ture. Magaalaa keessatti immoo yeroo tokko dhukkuba busaa dhukkubsadheen ture, beekta. Yeroo karaarra jiraadhu bullee baasni nyaannaa, humni keenya saamamu malee wanti nyaatamu hin dhabamu. Dhukkuba busaa dhukkubsadhee yeroo sana nan du'a ture baay'ee. Baadii irra ciisnaa yeroo san baay'ee abdii kutadhee ture yoonuma. Amma immoo Ifaa Taliilaa waldaa wal gargaarsaa namoota rakkatan gargaaru hundeessee hojjetaa akka jirudha naa kaafte. Hojii hojjetaa jirtus naa kaasi. Gara magaalaa Adaamaa erga galee booda kanan hojii kana jalqabe, ijoollee 10 nan jalqabe, dura nan jalqabu. Isaanan barsiisa ture, achii 36 ta'anii isaanis barsiisatuman ture, akkas akkasiin dabalaatoo deeme. Barreen gaddaa hojiidhaan hojjedhu kanaan mootummaanis, bulchiinsi magaalotaa, warreen qaamni ilaallatu deeggarsa naa godhu ture, na jajjabeessu ture, sartifikeetii, maadaaliyaa, waancaa kana kana na badhaasaa ture. Waldaan keenya amma barattoota 105 kan yeroo hundaa deeggarsa fudhatan jechuudha. Meeshaalee barnootaa binnee bakkuma isaan jiranitti maatii bira, warra isaan guddisu biratti achumatti kennineefi hin hordofna akka isaan barachaa jiran. Haadholii 37 qabna. Isaanis immoo daakuu kenninaa, zayita kenninaa, ashaboo kenninaa, sukkaara, buna. Innaa tokko tokko immoo uffata ni kennina. Ijoollee karaarra jiranittis nan hojjedha. Uffata namootarraa sassaabuudhaan deebiseetoo immoo ijoollee kanaa kennaa. Maddi galii keessanii maali? Uummanni Oromoo haa galatoomu, harki isaa hin dhaabbatini, uummata maddi galii kiyya. Facebook irratti hojjedhaan, miidiyaa hawaasaa irratti waanan ani post godhu sana inni arga, namni keechan messagedhaan na dubbisu, waanan ani barbaadu itti meeta bitanii naa kennu. An isa sanan deebisee kenna. Kanaan dura jiruu ijoollummaa keetti karaa irratti baatee turte. Amma immoo deebiteetu nama kaan gargaaruu, nama kaan bira dhaabbachuu dandeesseetta. Jiruu keerraa namni maal barate? Odoon abbaa qabeenyaa ta'ee nama gargaaree yaada namni hundumtuyyuu, isa sana cabsuu danda'eera. Anumaan qabu kiraa manaa keessan taa'a. Ogummaa miidhaginaa dubartoota irratti leenji'een saalonii xiqqoo takkan qaba. Ishuma waan ishirraa argadhuun baasii mana kootii, jireenya hankootis fooyyessaa, namootas immoo gargaara. Galii biraan qabu. Ifaa Taliilaa weellisaadha. Mee sagalee keetiin tokkicha dhaggeeffatoota keenyaaf waa jedheeti kanumaan si gaggeessuufan jira. Akkaan si jaaladhu silaa duruu beektaa, gochaa badaa kanaa maaliif narraa toltaa? Wallee Ifaa Taliilaa, ulfaadhu, galatoomiin siin jedha. Baay'ee galatoomaa isinis. Dhaggeeffattoota keenya, sagantaa keenyarraa gara goolabuutti kan maanfinnaa. Zalaalam Taaddasaa qophicha qopheesseera. Anis Hirphaa Gammachuu si wajjiniin ture jira. Waan nu caqastaniif galata guddaa qabdu. Iddoo nagaa bulaa.